Sadiiru meeqadha maanta positiva ta'a jalqaba walqixa meeqata amma hunda irraan xiqqaan kamiidhaan negatiiv torba jechuudha hunda irraan guddaa kan ta'e immoo meeqadha Akkan jirtu hordoftoonni fi kabajamoon chaanalii Learnijuu chaanaliin kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe share like tolchaa gaaffii yaada qabaattan karaa koomentiidhaan nu beeksisuu dandeessu. Viidiyoon kun kan guyyaa darbeerraan kaa'isaan waan ta'eef hundi keessan yaada qabdan karaa koomentiidhaan na beeksisaa kallattiidhaan gara viidiyoo keenyaatti taaceenu. Gaaffii jaffaadhaan jalqabnu jechuudha. Lakkoofsa raashinaalii lakkoofsota tokkoo fi lama gidduutti argamu isa kamidha? Gaaffii akkasii yeroo baay'ee qormaata irraa ta'ee moodela irra hin dhufu waan ta'eef akkuma amma beektan nan barbaada. Akkuma beekamu lakkoofsa raashinaalii tokkoo fi lama gidduutti argamu beekuudhaaf maal tolchitanii tokko ida'uu lamaa jettan. Achiin booddee kunin jirame tokkoof lama isaan meeqa lama miti lama jettan meeqa ta'a walitti sadi hiru meeqa lama jettan sad lamaadhaaf ho'i hiru meeqa ta'a tokko tuqaa shanii jechuudha. So tokko tuqaa shanii jechuudha meeqa gidduutti argama tokkoo fi lama gidduutti argama jechuudha. So deebiin keenna kamidha jechuudha sadirra lama kan jedhu filannoo keessa ilaallaa jechuudha. A shanirra lama hin ta'u. B meeqadha? Sadirra lamaadha jechuudha. Caallensaa daallensaa jechuudha deebiin isaa baarratti jiru jechuudha. Kan biroo immoo gaaffii akkasiillee yeroo baay'ee dhufa akka daftanii ammumaadhaan qophaattan nan barbaada. Negatiiva 13 achiin booddee hirdhisuudha. Asiinis hirdhisu meeqa 15 jedhee ni cufa jechuudha. Meeqa ta'eedha amma gaaffiidha. Akkuma beekamu negatiiva baay'isuu negatiiva meeqadha maal ta'a pozitiiva ta'a jalqaba negatiiva 13 pozitiiva ta'a inni irratti pozitiiva meeqa 15 ta'a jechuudha. Walqixa meeqa ta'are amma maal tolchitanii ida'uun iddoo jijjiirraa waan qabu akka saniif salphatuuf 15 fi 13 bakka wal jijjiirratan jechuudha. So 15 dhufa as gula dhufa negative 13 gara san dabarsitanii hir'isu meeqa 10 fi 3 jettan. 15 irraan 13 hir'istan meeqa ta'a? Lama ta'a jechuudha. Pozitiiva lama ta'a jechuudha deebiin jechuudha. Amma filannoo keessa haa barbaadu. Amma iddoo kana 23 isan dogongorsuudhaaf 23 fidanii kana akka daftanii 28 jechuudha. 28 kan fidan isan dogongorsuudhaaf amma pozitiiva jettanii akka fudhataniidhaaf hin ta'u. Kun ammoo negatiiva 28 jechuun isaan negatiiva 13 jettanii achiin booda negatiiva 15 jettanii negatiiva 15 jettanii walqixa negatiiva 28 akka fidaniidha. Iddoo kana waan negatiiva jiru negatiiva pozitiiva ta'a jechuudha. Isan dogongorsuudhaaf iddoo kana ammoo pozitiiva meeqa lamaadha jechuudha deebiin. Caammoo negatiiva lama hin ta'u jechuudha. So deebiin isa daan negatiiva lama hin ta'u jechuudha deebiin isa caarratti jiru kanaadha jechuudha. Amma immoo gaaffii isa 8ffaa irraa deemnu. Kana immoo kutaa 4tti illee barattanii jettanii saniin gaditti illee barattanii jettanii lakkoofsa 5,721 jedhee achiin booddee 5,560 jedhuu fi mallattoo armaan gadii keessaa isa kamittuu dhugaa taasisaa. Akkuma beekamu kamtuu caalaree asiidha yoo lakkooftan 721 kun ammoo 560 jechuudha. Kanaadha jechuudha. So deebiin isaa irratti jiru kanaadha jechuudha. Uumaa irratti isaan waan kan dhibbisnedha inni gaaffii 9ffaa ammoo gaaffii kana ammoo sirriitti hubachuu qabdan akka kana ammoo tartiibessuun isa yeroo baay'ee waan dogongorsu inteejeroota armaan gadii xiqqaarraan gara guddaa tartiisa. Amma
iddoo kana guddaarraan gara xiqqaa fi xiqqaarraan gara guddaa sirriitti hubachuudha. Amma kan nuun jedhe xiqqaarraan gara maanitti gara guddaatti. So akkuma beekamu as keessan isa xiqqaa ta'e kam akka ta'ee fi isa guddaa ta'e kam akka ta'e beekuun qof gahaadha jechuudha saniif. Amma hunda irraan xiqqaan kamiidhaan -7 jechuudha. -7. Hundarraan guddaa kan ta'e immoo meeqadha? Poozitiiva meeqa? 5 jechuudha. Poozitiiva meeqa? 5 jechuudha. Amma haala salphaa yoo tarreessitanu -7 achiin booda dhumisaa meeqadha? 5dha. Jalqabi isa -7 jechuudha. Amma haala kana qofaadha tartiibessitan. So ergasiin booda itti ka'aanullee tartiibessuu qabdan. Sababni isaa filannoo keessaa fakkeenyaa fi addaan baafatuufidha. Fakkeenyaa fi kun sirrii mota jechuudha. Kunis sirrii akka taane beektan amma filannoo lama hambistaneettara jechuudha. -7 negatiiva meeqa? 5 -3 duwwaa 1 2 3 amma filannoo sirriitti tartiibessameeru isa daarratti jirudha. Isa aaratti jiru immoo -7 -5 dha. 0 dha iddoo kana negatiiva dheera. Amma lakkoofsonni negatiiv hundi kan ta'an negatiiv kan ofirraan qaban hundi isaanii 0 ni maadha gadiidha jechuudha. Hundi isaanii jechuudha. Lakkoofsi negatiiva kan ta'an kan negatiiv kan ta'an 0 dhaan maadha gadiidha hundi isaanii jechuudha. So deebiin haala kanaadha isa kamiidha? Isa daarratti jiru kun deebii sirrii filannoo sirrii qabateera jechuudha. Isa gaaffii 10ffame. Gaaffii 10ffaa immoo 4 jala 3 baay'isuu negatiiva 7 jala 8 ida'uu 1/2 achiin booda meeqa ta'edha. Amma kana immoo gabatee adii irratti haala isaniif galuudhaaf waan hojjetuu barbaaduudhaaf sirriitti qabadha. Kana sirriitti isanillee daftara yaadannoo qabattanii ettanoo jiraate irratti barreeffataa jechuudha. 4 jala 3 baay'isuu achiin booddee negatiiva meeqa? Negatiiva 7 jala 8 ida'uu 1/2 jechuudha. Amma kanneen akkaataa hojjan sirriitti saniif hima. Jalqaba maaltu hojjetaa? 4 kana kan keessa jiruudhaan baay'istan jechuudha. 4 baay'isuu yoo salphatu ta'e kan keessa salphisuu qabdan. Yoo hin salphanne immoo kallattiidhaan hojjanna jechuudha. 4 baay'isuu negatiiva 7 meeqa ta'a? Negatiiva 28 ta'a. 3 baay'isuu 8 meeqa ta'a? 20 fi 4 ta'a. Deebinee salphisna jechuudha. Rakkoon akka salphatu waan ta'eef ida'uu ennaa ammas hin jira. Meeqatu 1/2tu jira. 4 baay'isuu 1/2 4. 4 baay'isuu 3 baay'isuu 2 meeqa? 6 jechuudha. 4 baay'isuu 1 4 enneerra 3 baay'isuu 2 6 enneerra jechuudha. Ammaan tolchitan hin salphistan jechuudha. 28 kana 4dhaaf hirtan. 28 kana 4dhaaf gaafa hirtanii meeqa ta'a? Negatiiva 7 ta'a jechuudha. Eeshi 24 kana 4dhaaf gaafa hirtanii meeqa ta'a? 6 ta'a jechuudha. Eeshi achiin booddee maan tolchitanii amma kanas hin salphistan akka salphaatti saniif ida'uuf negatiiva 7 jala 6 miti reekaa finnee yeroo kan. So ida'uu meeqa? 4 jala 6 jechuudha. Amma waamsisaa isaanii waan wal fakkaateera jechuudha. Waamsisaa isaanii waan wal fakkaateedhaaf homaan tolchitu bakka waliin jirtan. 4 jala meeqa? 6 achiin booda hir'isuu meeqa? 7 jala 6 jechuudha. Meeqa ta'a? 4 irraadhaan 7 hir'isu negatiiva 3 jala 6 jechuudha. Yoo salphatu meeqa ta'a? Negatiiva 1/2 ta'a jechuudha. Deebiin isa kana jechuudha. Yoomillee salphatu qaba lakkoofsi tokko bifa salphatee taa'uu qaba jechuudha. Deebiin isa negatiiva 1/2 kan jedhudha. Mee filannoo keessa alaaruu 1/2 hin ta'u, 2/3 hin ta'u, 3/4 hin ta'u. Deebiin isa kamiidha? Isa daaratti jiru kun deebii sirrii qabatee jira jechuudha. Inni gaaffiin inni xumuraa immoo maadha? Negatiiva 8.4 achiin booda hiiroo negatiiva 2.14
Amma kun ammoo salphaadha. Kunis hojjetan maan tolchisan isanii fakkaata. Haala salphaadhaan isaniif akka hojjetamuuf bifa firaakshinii jijjiiruu qabda. 8 kana maal negatiiva 84 jala meeqa 10 hiiroottan isanii salphataa waan ta'eef jechuudha. Amma kanas maan gootanii negatiiva meeqa tokko lamamatti ka jira negatiiva 14 jala meeqa jala meeqa tanire 100 tan jechuudha. Erga akkas tolchine maan goona isanii fakkaata. Adde kana dhunne negatiiva 84 jala 10 bakka ol jijjiiramti kanare baay'isu enneet baay'isu meeqa 100 jala 14 ennachuudha. Iddoo kana negatiiviin jira jechuudha. Zeeroon kun 0 kana balleessa. So 84 ammoo 14 fi hiiruun ni dandeessu jechuudha. 84 14 mee haa hiirru. So akkuma beekamu iddoo kana negatiivatti jira. Negatiiva oo baay'atan positiiva ta'a waan ta'eef hin balleessina. 84 kana 14 dha fooyyee irra ammoo meeqa ta'a 6 ta'a. Iddoo kana maantu jira 10tu baay'isu 10 enna meeqa ta'a deebine isa positiiva 60 ta'a jechuudha. So mee filannoo keenya keessatti positiiva 60 ilaallu jechuudha. 12 hin ta'u kunneen hin ta'u beekamaadha. Isa caarratti jiru kun deebii sirrii qabatee jira jechuudha. Barnoonni keenyadha kanuma fakkaata jechuudha. Chaanaliin kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe, share, like tolchaa. Gaaffii yaada qabaattan garaa koomentiidhaan nu beeksisuu ni dandeessu jechuudha. Hanga xumuraatti waan nu hordoftaniif guddaa galatoomaa. Viidiyoo birootiin hanga wal agarruutti nagaan nu turaa. Nu jiraadhaa isaniif jenna.